Waan bitan yaadanii asirratti taa'anii. Mindaa gaafa san fudhadhaa, gaafa saniif naa kaa'e gaafsa. Wallahi jara malee warri tutture kunneen hin baasu. Warri tutture cimoomateera baay'ee. Cimoomateera yoo sanuu iida irratti ta'ee iida irratti baasan malee baasanii. Hin baasanii. Habibti, waa'ee birrii seeraan barataniiran qaqqabanii. Namni amma jireenya tawadaaddaru jira, yaani ebeluu oli akkamitti ta'a, akkamitti akka ebeluu ta'a, akkamitti dalagee bakka san ga'a. Namni waan akkasii mokkoraara malee namni waa'ee daseetii fi waa'ee maalii iyyuu dagateera namni isinii galte. Innaa akkasii dhufaan jiru gaashee qoa itti dawwala itti miskoolii. Jedhee ture. Wasaabadhaan. Asirra tapping bakka galeetutti seeni seena. Wallahi maal dalaga yoo akkasi seenuu baadhe? Ani bitachuun garaan hin bitine maare, maal sii godha? Na yeroo inni dhufu bitadha. Amma iidii yeroo dhufu yoo madaamiin siin binne ta'e, nu bara mana madaamii jirru yooma iidaa sanuyyuu madaami man nu bita. Waa qamisii tokkocha wama feeti bittee dhufte. Homaan maaliifi nama kenna wayiitiin nu argaara maare? Yoo tasa footoo amma tuktukii kana nama galaafatee bara, wallahi osoo tuktukiin hin jirreeti maalirra postatu bittamee maare? Eenyu siif haa arguu bitta? Feesbuukii irra wayii postattaa tuktukima kanarra footoo kaatanii maxxansuuf bitaa ooltan. Amma isin waa argitan, wallahi sanumaaf osoo tuktukiin hin jirre hin bittan. Amma yeroo ani yeroo gizee kiyya mana madaamii jiru san jechuudha, wama bitan kanaan beeku ani, wama xalabanii bitan kana sanirraa fi ammoo tuktukiin waan hin jirreef yeroo san akkasitti iida maleeyyuu waa bituu qubatti hin qabu. Iidarrattuu namitti bitee naa kennaana. Wallahi qamisii ta'ee caammaa jala naa bitti iyyuu ganaa osoo inni hin gahin iidi ifuu guyyaa 15 hafaa, guyyaa 20 hafadha. Homa isiin naa bitte san diradhee oola maare. Eenyu kiyyan na argaara? Abbeera kiyyan na argaara moo kaakayyuu kiyyan na argaara moo adaadaa kiyya moo fira kiyya moo ollaa kiyyan na argaara? Cadhifnee daabboo teenya godhannee, nullee haga keenyatti waa goggodhannee, buddeenallee taanaan bubbuufannee, waxiillee godhannee, akkuma keenyatti iida keenya iinna malee alarraa waan takka hin binnu. Waan takka maariyyee, waan takka hin binnu. Amma maal ta'e dubbiin beektanii? Footoo ittiin ka'anii. Footoo ittiin ka'anii. Footoo ittiin ka'anii maxxansuufi bari. Uffata irri guddaan keessan wanni mana madaamii keessa teettanii bittaniif tuktukima kanarra viidiyoo ittiin waraabuufi. Maal jette bareedduun jedha. Saanumaaf bittan. Saanumaaf waan 15 xalabaa ooltan jedhuftanii, kireemii jedhaa, jinnii jedhaa, kana kana san jedhaa ka guuraa ooltaniif tuktukima kanarra ittiin bahuufi. Maal isin fayyada? Yoo shaarbii tanaan guyyaa 5 waraabe nama naa bitu jira? Maaree, nama naa bitu jira? Nama naa kennu jira? Guyyaa shanii miti, guyyaa 15 yoo uffadhee taa'e shaarbii tanaan maaltu waan nu waa naa godha? Wallaahi inni waa namaan godhan kijjib. Kijjib. Habibti. Amma fakkeenyaaf isin amma warri wannaa godhatan nif mormu maaliidha kan maachii uffatan san, warri isa uffattan uffataa bituu isin hin barbaachisu. Amma namni tokko tokko gowwaan faati uffata san dida. Uffata kan akkamii uffadha jedhe maaree? Uffadhu, uffadhu. If mormi sani በጣም ምርጥ ነው። Ana garuu በጣም እናታ አንቺ ነጻነት እና yoo isa san godhadhu በጣም ደስ na jedha. Mikinaatu waa wayiilleen dalagaa jedhee faxxan jedhee dalaga. Kirooriskiin illee itti jigu nan mararu, citu nan mararu, xuraa'u qayyaree tokkosee ka biraa uffadha. Uffata kiyya tabalaashoo. Garuu ijaaba san qofa jibba malee ani ijaabattiin sun beektaa morma kana nama balleessiti. Shaarbii akkattii tanaa irra yoo uffatte, shaarbii waliin wannoo san yoo godhatte በጣም ምርጥ ነው ማሬ፣ ምርጥ። Galgala qofa ofirraa baasta. Galgala ofirraa baastee uffata halkanii abbaa afurii shan yoo qabaatte baqe. Maal ittiin goota bee? Maal ittiin goota? Amma namni ni qaanaa bara amma isin ijoolleen mana madaamii keessaa dhugaa yoo dubban isa baafattanii uffata biraa godhattanii fa'a viidiyoo waraabdanii miilleesh isaan waraabdanii kuni bee digirii guddaa maaree. Isa godhachuun bare ati injineraa bare wallaa osoo beekte wallaa waa injinerri nyaatu wal nyaata hartaa mindaa minasibeesh ነው እንዴ? Mindaa ati nyaattu bee biyyatti hojjetaan poolisiin hin nyaatu, barsiisaan hin nyaatu, doftorri operation nama godhu guddichi hin nyaatu. Kun bari waan mirxi. Ani osoo argee amma namni naa kenne godhadhee waraaba das na jedha. Kuni wallaahi uffata injineraati amma uffanni ati ittiin waraabdu sun. Habifti mindaa xiqqaa ittiin argataa hin jirtu ati ji'aan 50,000 nyaataa harta, 60,000, 70,000 ittiin nyaataa harta. Uffata birri kana muluun fidan uffachuun qaanii namatti taati. Indee uffadhaa. Wallaa waraabaa viidiyoo ittiin homaafuu ofirraa baastanii kan biraa uffataan oolinaati. Ittiin waraaba postotaa. Habibti indoom yoo dura jaalalleellee dhabde jaalalleen uffata san laalee sii dhufa. Tuni kaayyoo qabdi mana madaamii jirti. Kaayyoo qabdi. Tuni kaayyoo qabdi uffatuma sii uffattu laalu wallahi mana madaamii jirti. Uffata mana madaamiitii hojii tuktukii goobaziidha tun dalagataa jirti. Yoo ati ofirraa mulqitee shiitaan dhufte gaafa waa mawwatara keessa fiigaartu siseeti wanbadee asirraa. Yoo ati surree godhatteeti of waxxartee dhufte wama ala kana keessa fiigaartu siseeti banii asirraa. Kanaafuu mormi keessan hin jibbinaati uffadhaati fa jedha kottaa. Wallahi an amma ijoollee isa uffattu ani eenyu olittuu laala das na jedhani. Das na jedhani. Akka waan wallahi suufa wadhisiisanii uffatanii na fakkaatan. Yaani bakka nama kaayyoo qabutu uffata sanuu uffata. Namni kaayyoo hin qabne hin uffatu. Hin uffatu. Hin dida maal inni kun maal na kennaaran. Wallahi ana fa'aa osoo argitanii. Hay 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 barasan. Qamisii asirraa godhadhe qofti nu jilbaa gadi na oola. Anaaf baangaal iyyuu addaan hin beektu. Surreen badhinni maari asii achi gara. Habibti akkasuma godhadhee deema anaanaa ta'e gisee tokko tokko harka kiisii godhadhee dhaabbadhee of ilaala. Amma namitti sun immoo rakkoo narraa qabdi gugurdaa naa bitti beektaa wallaahi gugurdaa yoo asii surree qofa ol godhadhu surreen kokkee bira na dhufti osoo ol harkisu jechuudha. Shamisiin immoo dhiisi jilbaa gadi itti miska olii deebisee ana dubbisaan himaa jiru. Jilbaa gadi na dhufti shamisiin. Ennaa. Galchee anaa yaa'anii dhufee Akka ta'e. Ennaa akkasitti uffadha wallaahi. Akkasitti uffadha. Akkasitti uffadha. Uffatuma kiyyaa yeroo godhadhu hin qabu ani. Yani uffatuma biyyaa dhufadheenu kama qabuyyuu yeroo uffadhu hin qabu. Yeroo hundumaa uffata san uffadha. Gaafa maalii qofa narraa bahe? Gaafa iidaa qofa. Gaafa iidaa jara na qamisii godhadhe. Maasha Allah. Nama itti likkiiti jee qamisii ofitti kaayee hin beekne tokko natti fakkaate gammachuu of wallaalee. Qamisii kana godhadhee bardasa jedhe. Guyyaa waggaa tokkoof wayiitti ganaa deebee qamisii uffadheemi. Das gammachuun kun ilaal. Uf jajuun kiyya silaa dhiisa. Arabuma tanatti uf jajuu fedhaayyuu ani. Isaa indii fakkaatanii waan meeqa diddibatanii shoshobbatanii guyyaa iidaa bareedaniiranii mi'aan immoo qamisii ma godhadhe saniinuu cabbaruu fedhaa bifti. Baqaa natti toleera. Maashaallah isaan immoo wama galan muluu sirra bareedadhan. Yoo an gisee tokko tokko afaan qabadhee fa'a. Qamisii badhinni isaa asii achi gahu kana fanaa bittee nif mormi kana guddichuma. Amma jira saayiziin namaa bitani. Isin garuu anuu qalloo tanaami isin garuu saayizii kiyya malee naa bittee dhufti. Yoo kana godhadhe aniin keessa akkana keessa dhaabbadha kunu. Irraan mudhadhu. Maasha Allah, hello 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 jedha hundi isaanii. Hello isin haa qabdu jedhaatuma garaa kiyya keessi amma uffata kana hello jedhani. Wallahi jaran akka narraa hin bareenne kana osoma beekan akka fokkatu akka narra taru wallahi akka narra taru akka badhinni isaa bicha haga wayii gahu kana osoo beekan maashaallah hello naan jedhan. Maashaallah, warra wama uffata uffannuu isaaniitti hin fakkaatu na fakkaata. Gisee tokko tokko na ajaa'iba. Ananaa ta'e garuu dalagaa kiyyaaf bareeda. Garuu isaan homa biyya keenyatti uffata ofii goonee beennu isaaniitti hin fakkaatu jiran. Deebisee fidin dubbisa.